Ashamar kafuna lamana sanaman mati watin kabjam to doctor ta kenya odu sati kana qabanne sini yesinam sen sa kenya ontane subscribe gotu maga kutina like kije gotu motor tin kesen gat muratin fana ta u kallati man garbu kenya ta ta no ko kondalon na ba mora police or ma galaniti damal nya ta lagachu ni mame lammiilee etiopia mane da sa darabiya ke sejiran formata da bani rakacha jiraachu imen Lammiilee Itoophiyaa kuma hedduutti lakkaa'aman sarara Arabiyaa dhaqanii dameewwan hojii garaagaraatti bobba'anii jiru. Biyya gaazii boba'aan badhaate kanatti lammiilee Itoophiyaa imalan galii fooyyee argatanii jireenya isaanii wayyeeffatan jiru. Lammiilee Itoophiyaa hedduun biyyattii keessa jiran waggoota isaanan dararaa isaanirra ga'uun qaamolee nageenyaa mootummaan biyyattiin mana hidhaatti darbamaa jiraachuu himataa jiru. Tarkaanfii kan hordofuun lammiileen 10,000tti lakkaa'aman gara biyyaatti deebifamanii jiru. Lammiilee Itoophiyaa biyyattii keessaa baasuun yeroo kaan xiyyeeffannoo yoo argatu yeroo kaan immoo xiyyeeffannoo dhaba. Torbaanota kana keessa lammiilee Itoophiyaa biyyattii keessaa baasuun dagatameera. Kanarraa ka'uun lammiileen Itoophiyaa rakkoo keessa jiraachuu himataa jiru. Lammiileen Itoophiyaa irra jireessi isaanii dhaltoota Oromoota manneen hidhaa Saawud Arabiyaa garaagaraa keessatti hidhamanii dararamaa jiraachuu isaanii hima. Saawud Arabiyaan lammiilee Itoophiyaa eeyyama hojii qabanis ta'ee hin qabne godaantota seeraan alaa jechuun tarkaanfii hidhaa fi biyya ari'uu irratti fudhachuu erga eegaltee bubbuleera. Lammiileen Itoophiyaa 10,000 lakkaa'aman jireenya fooyya'aa barbaacha biyyaa ba'uun yeroo ammaa manneen hidhaa Saawud Arabiyaa keessatti dararaanii fi sarbanni mirga namoomaa hedduun irra ga'aa jira. Lammiileen kunniin rakkoolee manneen hidhaa kanneen keessatti isaan irra ga'aa jiru yeroo garaagaraatti qaamolee garaagaraatti iyyachaa turanis rakkoon itti dabalaa deemuu malee furmaanni tokkos akka hin godhamneef komachaa turaniiru. Lammiileen kunniin mana hidhaa kana keessatti rakkooleen jajjabduun irra ga'aa akka jirus iyyachaa turaniiru ammas iyyachaa jiru. Haalli qabiinsa hidhamtootaa kan baay'ee nama gaddisiisudha. Tajaajila nyaataa, dhugaatii, yaalaa fi kan kana fakkaatan hin argatan. Kan dhibame yaalan argatu kan du'e nurraa hin awwaalamu jedhu lammiileen kunneen. Lammiileen kunneen yeroo garaagaraatti mootummaan gara biyyaa akka isaan galchu gaafachaa turanis qaama hanga ammaa isaan dhaga'u dhabuudhaan rakkoo hamaaf saaxilamaniiru. Dhimma kanarratti mootummaan Itoophiyaa gama imbaasiitiin lammiilee kanneen gara biyyaa deebisuu fi dararamni irra ga'u akka dhaabbatuuf hojjetaa akka jiru gabaafamaa turus rakkoon kun ammas furmaata waaraa waan hin argatiniif lammiileen achi jiran deeggarsi mootummaa Itoophiyaa akka isaaniif qaqqabuuf iyyataa jiru. Gaafiin isaanii guddaan lammiilee kanneen gara biyyaatti galu yoo ta'u dhiphinaamaa fi dhibeen saaxilamaa jiraachuu hanga lubbuu dhabuutti akka jiran himatu. Imbaasiin Itoophiyaa isaan iyyaafachuu dhiisuun kan komatan lammiileen kunniin namoonni maanguddoota ta'an kan umrii 70 hanga daa'imman manneen hidhaa kana keessatti dhalataniitti hidhamanii as jiru. Namni dhukkuba daddarbaa dhukkubsatee du'a nama du'eeyyuu guyyaa lama yookiin sadi booda kadhannee gadi nurraa baasu haala akkanaa keessa jirra jechuun haala suukanneessaa keessa jiran ibsu. Adeemsi lammiilee kanneen gara biyyaa deebisuu akka salphatuu fi manneen hidhaa keessatti dararaa fi dhiittaa mirga namoomaa lammiilee irra ga'u akka dhaabbatu Itoophiyaa fi Saawudiin walii galtee taasisuun tibba darbe himamee turus hanga ammaatti furmaanni argameen jiru. Mootummaan lammiilee achitti hafan haala akkamiin gara biyyaatti akka fiduu fi dararaa mana hidhaa keessatti irra ga'aa jiru akkamiin dhaabbachuu dadhabe kan jedhu irratti waan tokkollee hin jenne. Lammiileen kunniin carraaqatanii dafqa ofiitiin maatii fi biyya keessaa ba'an utubuuf biyyaa godaanan yakkanii fi hatanii osoo hin taane roorroo iyyummaa baqachuu biyyaa lagaaf ilmaata godhatan rakkootu dirqii itti ta'e malee eenyuyyuu warra dhiiseen deemuuf firaa fi maatii biyyaa fi ofiif abdii ta'uuf biyyaa gaafa godaanan qulqullummaa fi dafqanii dalagatanii waa argachuuf malee biyya Saawud Arabiyaa miidhuuf hin deemne. Silaa osoo dabartee fi isaanis diyaaspooraa jedhamanii simatamu ture amma dhimma seeraan biyyaa deemuu fi dhiisuu osoo hin taane lubbuu isaaniif dhaqqabaan dhaamsa uummataati. Waraanni bilisummaa Oromoo Zoonii lixaa waraana bilxiginaa sirrii fi 11 barbadeessuu beekse. Godina Qeellam Wallaggaa Ona Sayyootti loltoonni mootummaa konkolaataa sirrii fi 11 imala irra turan haleellaa waraana bilisummaa Oromoon guutumaan guututti barbadaa'uu wabonoonichaa himeera. Waraanni mootummaa kanneen ajjeefamanii madoon bakka haleellaan kun itti raawwate irraa gara hospitaala Dambidoollootti guuramaa turuu maddeen naannoo sanaa mirkaneessaniiru. Yeroo ammaa zoonilee Oromiyaa garaagaraa keessatti waboon waraana mootummaa irratti haleellaa raawwatuun hedduu du'aaf madoon adabaa jiraachuu beeksisaa jira. Waggaa haaraa faranjoota asitti aleellaa bakka garaagaraatti humnoota mootummaan bobbaasu irratti raawwateen kasaaraa guddaa murnaa aangoo irra jiru irratti dhaqqabsiisee jira jedheera waboon. Tibbana humnoota eegumsa pirezidaantii naannoo Oromiyaa fi waraana Riipuubilikaan gaardii Abiy Ahmed irratti haleellaa raawwachuun hedduu ajjeesee kan madeessuu beeksiseera. Jilli qondaalota olaanoo bilxiginaatiin durfamu tibbana kibba Oromiyaa daawwataa turuun ni yaadatama. Haleellaa eegdota qondaalota bilxiginaa irratti raawwate kanaan konkolaataan Riipuubilikaan gaardii 18 fe'ee gara yaaballootti imalaa ture tokko guutumatti barbadaa'u. Isaan konkolaataa lammataa irra turan miidhaa jabaan erga isaan muudatee booda miliquu ibseera. Ibsa gama marsariitii qunnamtii uummataa wobootiin ba'ee dubbii maaddee addunyaa wobootiin miidiyaalee hawaasaa irratti qoodameen ji'oota ammajii fi gurraan dhalaa keessatti boorana gujii akkasumas lixaa fi kaaba shawaatti tarkaanfii fudhachuu himeera. Waboon injifannoowwan argadhe jedhe kanaan loltoota mootummaa bilxiginaa hedduu irratti miidhaa jabaa qaqqabsiisuu kan ibsa yoo ta'u meeshaalee waraanaa hedduu booji'uu simeera. Injifannoowwan waboon zoonii garaagaraatti argachuu ibsa kana ilaachisuun gama mootummaatiin deebiin kennameen jiru.
Facebooki walta butamef insan namota TPLF fini data qaban komate fulli Facebooki media walta kam motumma Itiyoophiyaa data qabu butame na karonni mallaqa dollara 5000 akka kafalamu gafatan fulli Facebooki ku witata ware boda erga butame boda a karonni matassa wangara gara irratti basa turanero agency nagenya ni torkiyo de fanno Itiyoophiyaa insan fulli Facebooki butame kana debisuf da abata Facebooki walino jata akajru imeram Oganan itanan insa baka falo tafarra BBC takamaniti akaroni tofta ransomware jedamun fula Facebooki walta butani dollari 5000 akka kafalamu gafataniro enyumman hakarota fula Facebooki media kana butani adda imbane qoratama jira kanjana no baka falo namota TPLF nida takabaniti kubakabaniro rakinnichi kanuma medduruma accountin akasiyo banamu namota amana mo jedamani ergamne accounti walta banu tikenna me rakinna kana kan uman fakkata ballinna dimicha qoracha jira jedum Kanandura TPLF isaanto amana mo wanta ef accounti akasi akabanan carra argata ture carra yero san argatani accounti sambanan itifayedamun dokatani achike saturani bifa addaddati niba kanaka qapsisu yali gocha jiru jiran angaan kun media walta duran addawi jalatti bula kan ture yota yero ammas qabeenyumman isa kan nababiye bulcha jiru akata emama fulli Facebooki media kana yero butamu kun kanjal qabamiti amma duralle rakko wol fakkatan isa mudate akature fi akami rakkinni chaitisu akadandan ranging kenname fi akature obbo kafaloni manerom amma davne to hatataman accountin isani jala fudatame akadebi u vorra Facebooki walino jaccha jirra milkaaz jirra jirani namota fula Facebooki kana butani mallaqa dollara 5000 gafata walin qunnamti gocha akain jirre fi enyumman isani sakain bekamne kani man obbo kafalon qorannon godama jirun enyumman isani weta addabau ojin seratti desu akagujjata musdubbataniram kannin butin sawkin haki kana duba jiran fula walta ergato atani boda erga matan sanirra ubachun akadanda mutti gosti aleli charan somwer akatae be kundandenya gosti alella cyberi ransomwer jeramu sirna computera yokan fula tokko anga mallagni gafatame kan falamutti to achun kan tursi samuda tari mallagni weta kafalamufte so ettin basanin fana daun barunin dandamu jachun gafachu maltum jarri kan rawatan hala nabshalum maqabu kesattu yero amma kanatti malli wal jijjira mallaqa cryptocurrency jeramutti dimma bawanta fe nyumma jara barun daran fatara Garafura waltaatti wayta dumnu erga jarri butani achirratti barreessanin gosa cryptocurrency Ethereum yookin gabaabumatti ET jedhamee beekamu akka mallaqni kafalamuuf gaafachaa turaniiro gatiin Ethereum tokko yero amma kanatti dollar America 3161 wayta ta'u jarri zero dura saatii 2 jiddutti ET 2 akka ergan gaafachaa turan kunis dollar 6322 yookaan birri Itiyoophiyaa 6300 ol kan ta'uudha booda kana rasmattan saaleen baaturan naqamaniiro Waltan ganna lama dura presidenti naanno Tigraay Dr. Dabaretsoon Gabro Mikael Saba in beekamne lubbuun isaanii darbe jechuun oduun fuula Facebooki isaa kanarratti gadi dhiise mootummaa naannoo Tigraay dheekkamsiisee ture. Waltan oduu kana riippoortara isaa yeroos maqalee ture waabeeffachuun erga gabaasee booda daqiiqaa muraasa keessatti balleessa yookiin dhiifamas gaafatee ture. Yeroos qabxii filannoo riifaraandamii sidaamaa waliin walqabatee gabaasa hojjateenis boordii filannoo Itiyoophiyaatiin komiin irratti dhiyaatee tureera. Gaanfa Afrikaatti namoonni miiliyoona 10 ol beelaaf saaxilamu United Nations gabaase dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti sagantaa nyaataa addunyaa akka jedhutti gaanfa Afrikaa keessatti gogiinsa walitti fuufiinsaan uumameen namoonni miiliyoona 13 ta'an beelaamaaf saaxilamaniiru. Qonnaan milkaa'uu dhabuu fi hanqinni nyaataa uumame maatileen qe'eessaanii irraa akka buqqaaniif dirqisiisuu isaa kan ibse World Food Program rakkoon namoomaa guddaan akka hin uumamneef gargaarsi hatattamaa akka barbaachisu ibseera. Waggooti sadiif waqtiin roobaa walitti aansuu waan hin roobneef gogiinsitti fuufeera jedhe World Food Program gabaasa baaseen biqiltoonni badaniiru beelladoonni du'aniiru akkasumas Itiyoophiyaa Somaaliyaa fi Keeniyaa keessatti namoonni miiliyoona 13 ta'an beelaa jiru jedheera gatiin nyaataa garmalee dabalaa jira wanti qotamu waan hin jirreef ammoo hojiin qonnaa hir'isaa jira. Kun ammoo maatii nyaata ofii dhiyeessuuf hojjetan irratti dhiibbaa uumeera jedheera gargaarsi hatattamaa yoo hin jiraanne rakkoo namoomaa uumamu hambisuun hin danda'amu jedha World Food Program. Dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti sagantaa nyaataa addunyaa beela kana furuuf gargaarsa dollara miiliyoona 327 gaafateera mallaqa kanaan yeroof nyaataa fi mallaqa gargaarsaa kennuuf karoora yeroo dheeraan ammoo hawaasa qonnaan bultootaa rakkoo roobni hin jirree fi gogiinsi jiru deebisanii ijaaruuf akka jedhu simeera biyyoota afrikaa ba'aa keeniyaa fi somaaliyaa dabalatee Itiyoophiyaa keessatti gogiinsa uumameen beelladoonni hedduun dhumaniiru Itiyoophiyaa keessatti naannoleen somaalii fi oromiyaa kanneen gogiinsa kanaan miidhaman keessaati amma dura lubbuu namaarra miidhaan gahee dhagaamuu baatus beelladoonni 1000 lakkaa'aman dhumuu aangaa'onni naannolee lamaaniini naannoo oromiyaa godinaalee booranaa fi baalee ba'aa keessatti qofalloon 1300 ol saba hongee kanaan du'aniiru mootummaan lubbuu namaarra miidhaan akka hin geenye xiyyeeffannoo kennee deeggarsa dhiyeessaa akka jiru himu godina booranaa hospitaala meeggaatti daa'imman hanqinna nyaataan miidhamanii yaala argachaa jiraachuu fi lubbuun daa'ima tokkoo darbuu odeeffanneerra.